An mataa kan kootiif maallaqa kenneefii mucaa asii fide san achitti nan deebisa. Kisaaraa an waameen nan deebisa. Damata deebi'ee ijoollee irraa fuudhee ijoolleen yoo xiqqaate gara nama 20ti yeroo an itti dubbadhu kana bira jiru. Ada qoy Hundi isaanuu nama dhufu qoy nama dhufu qoy nama dhufu qoy. Ishee godhaa beeknu keessa ishee godhaa. Amadaallee dhufu ishee godhaa sirriitti. Sirriitti qophiin sirriitti ishee godhame. Amadeen. Amadeen. Maaliif dhaggeeffadha aadaa mul'annaa fi naada isaatii kana haasaa illee hin barbaachisu haasaa illee Tasgabbaa'ee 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 nama dhaggeeffatu. Faayidaa tokko haasaa tokko naa seenaa jireenya ana beektanii ana naara dhugaa dubbii sitti mana naara dhugaan dubbadhu garuu akka qaba inni illee na hubachuu danda'u. Ijoolleedhaan bultee. An dhaggeeffadhaa sitti hima diree naa seenaa namni heddanatu na jala naa seenaa jedha bara. Maaliif ergasii na dangasii raawwachaa oolta faayidaa maalii qaba? Faayidaa maalii Inni raawwachuu miti amma Mubaarak hin fuudhu laa eessa keessa taphata eessa rattaati yeetti namni Adam gaara yaa kana. Mubaarak hin fuudhu. Dhaggeeffadhaa ishee godha sirriitti qophiin sirriitti ishee godha. Maaliif dhugaa rabbitti an dallanee aareera. Dallanee aareera. Maal irratti hin aaree? Kunoo sirriitti taa'ee dubbadha. Maaliif gaafa majammaraa duraa mucaa tokko fidee an dalagaa galchee naan jedhe dalagaa dadhabee naan baase. Kanaafuu ammas immoo arabichi sa'aatii ati sa'aatii dabarsitee dhuftee naan jedhe naan inni kunoo isaa. Sa'aatii dabarsitee sa'aatii arabichi jiru as hin dhumne jedhe. Arabichi immoo hin jiru. Haramna dhufuutti si obsi eeggadhu kaati silas mana Mubaarak hidhattu teessee nyaatta malee hojii jira mindaa siyaasa mamaa ijoollee kana bira. Laal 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 qomi al tokko bakka kun bakkee dhiisi namni kun hundi bakkee waan tokko illee hin Dubbadhu barbaachisu. mi'a obboleessa kootti dubbadhu. Nadii wanti nu hubachuu dandeessan Abdiyyee. Mura Ahimadi wanta tokkollee tokko rakkoo tokkollee hin qabu. Noo xiqqaate ijoollee nama hedduu taanee simannee isa fudhanneerra. Wanti isa fudhanneef Mubaarakii waan beeknuuf waan isa hordofnu isallee waan hordofnu fudhannee fooloo wajjin poosti taanee hin fudhanna jennee taqabballee fudhanne malee boorraa hin nyaanne komishinii wayirraa fudhanne of jala raffiifnee ijoollee faana seentaa ijoolleen almadaamii dhufaa jirti jennee waa tokkollee wanti isin feekidha nama ajjeesuu hedanii minaamina jettee siifan kamaan nu Eenyuun nama ajjeesa? Haasaa dullootaa fudhatinatti. Dulloolee mataan qabdu haasaa dullootaa kanaa sana beekaa. Haasaa dullootaa fudhatinatti. Shamara tokko jedhaan dhageeratti. Haasaa dullootaa shamara jedhaan fudhatinatti. Namni nama ajjeesu tokko hin jiru dhaggeeffadhaa sitti hima. An nama of ta'ee jiraataa jiru dhaggeeffadhaa nama as taa'ee jiru abbaa mana as taa'ee abbaa biratti kabalee jiru mana keessa balleessaa ture. Namni tokko hin jiru ijoolleen si amadina dhaggeeffadhu yeroo tokko. Sababiin of dhaggeeffadhaa sitti hima. Sababiin of ta'ee jiraadhuuf dalagaa dhimmoonni maal sitti taphataa na yaaman. Na waamtaniitu. Dingata arabichi mana jiru namni arabichi nama. Arabichi akkasii siin galle wanti sun illee. Bultii 14 ta'e taa'ee eeggadhuuti dalagadhu amaddiin. Manni Mubaarak. Abdiyyee qarshiini waa'ee damoozatti dagaaganii turan. Dalgaa Tokkoo fi Inni ila Mubaarak. 900. Ila Abdiyyee na dhaggeeffadhu. Eshi. Hojiin kun hojii doolaariiti. Hojiin kun hojii mootummaatiin ol qabata. Meedikaala jechuun qaanqaa inni danda'u laalchisanii yoo inni hin dandeechine namichi hin galfata. Hindiidha. DFP galaa nu Abudaabii baadiyyaa jirra. Mucaa moo fudhannee irraa asitti finneerra. Ijoolleen almadaami ijoollee 30 achi ture nu jala baay'ee turreerra. Noo xiqqaati komishinii tokko kan fudhanne mucaa kana finnee asitti kan nu biratti fayyadamaa jirru waan isa jaalannu waan isa jibbinuuf miti. Tokko. Lammata deebi'ee nyaatuu dhabee jedha namni gari gari Ramadaan faan almada achitti. Nu rakkoon qabu bara maallaqa ofii kan toone. Oonan deebanaan jette. Amadina dubbatee fi dubbatee. Kottaa waame wallahi mi'aas nama as jala taa'ee afaan banuu hin barbaadu. Mi'aas hin barbaadu. Waa tokko naa gochuu dandeessan. Dhugaan rabbi sitti hima. Wadi jedhama itti kolfii hojii dhaggeeffadhaa sitti hima. Amma mucaan as jiru kuni hojiidhaan na waame hojiidhaan na waame hojii kana irratti arabni geeban. Sini galee. Kanaafuu guyyaa 10 keessatti guyyaa 15 fayyadu irraan jala ta'an ijoolleen. Sini galee. Mira keessan galee. Dhugaa rabbi tanaaf ati walitti buune. Guyyaa 15 fayyadu irraan. Milliifiin hordofaa ture. Amma fakkeenyaaf ilaali beektaa? Ani yoo sitti naa dhabeetta nan haa dhabee guyyaa 15 guutuu sirraa ilaalan. Ijoollee 15. Amma beektaa yoo nama asitti ilaalte Taaf qophiin godhame. Hundumaa jira. Nasiis jedhee si hidhataa ture bara. Amma dubbisan beeku bada abichuu miti komitii dubbisa malee dubbisa iyyuu komitii bada fakkeenyaaf siyaasa. Aaree jira yeroo aaree komitii. Mushkila. Yoo deemte maallaqa tokko baaseen si deemsi. Rakkoon qabu. Jamaa dhagee badaa sitti hima uummata wanti isin beekuu dannu taaf qophiin godhaa sirriitti. Maaliif akkuma nam tokko dalagachuudhaaf biyyaa ba'e. Obboleessi keenya kun dalagaa naa waame. Dalagaa naa yaame kanatti shakkii keessa hin galle guyyaa 15 guutuutu taa'ee godinyaa ijoolleen bira taa'anii waan kana jechuudha. Maaliif aan ofii kooti nama muka lafaa mootummaa Yeroo keessa. kana gaafadhu meeqa turte sitti eeggata seenee. Kottu gaafadhu. Kottu. Ani Ila kana mucaa kana la kanaan mucaan kun dheengadda dhufee kalee dheengadda seeneera dalagaa guyyaa sana isaa. Ani dhaggeeffattoota maa mukaalamaa mootummaa keessan turre duraan isaa ambeessaa ijoollee ilmaan Oromoota siin dhaggeeffatu. Obsitee gannaawwan ishee hin jiru. La amma wanti hin beeku. Yoo Obsa tasgabba barbaachisa. obsa barbaachisa dalagaa. Ahmadi. Nama tokko maal Uummata nama waliin dhagina nama na jalaa ta'u tokko waliin galchina faayidaa tokko na qaban faayidaa tokko. Ahmaddiin wallahi yoo ati Mubaarik achii si fuudhe wallaalla hin arginame. Silla silla. Bari uummata feekiidhaaf kolfaan na barbaadu malee jiru dhugaa nama rabbi sitti. Uummata rabbiin waan sodaatan mucaan keenya kun lafa obboleessa keenya waa. Inni waa beela fide. Alaa baay'ee nutti dhaga'ameera ni kama nu godha. Uummata kana achi garagalchi yoo xiqqaate uummata 30 tas keessa. La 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 amma uummanni shakkii keessa na galchan. Maa nu maalirraa goona nu wanta keenya. Ahmadi, Ahmadi, Maallaqa si kenna Ahmadi. achitti. Uummatu. Ahmadi. Maallaqa si kenna. Sadii. Salaam alaikum, Habibi. Maaleykum salaam. Nu Ahmaddiin xiqqoo wanti nu rakkisee jiru tasgabbii dhabee jira. Maallaqa kennan kenninaafi mucaan dheengadda dhufe. Ofii kiyya maallaqa birrii 100 kennaafi Ajmaanitti haa deebi'u. Nu feekii tokko irratti dalaguuf illee miti. Amma nu beektaa inni hin jiru. Yeroo isin as jirtu ilaal kinoo isa kana nu huraabaa turre. Bar taateen akkanaa kun hin ta'u. La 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 feekii. Nu haa deemu almadaamitti qofa hadiis nan qaba. Almadaam Ajmaanitti haa deebi'u. Yoo jettani maallaqa hin kenninaafi haa deebi'u. Yoo asitti taa'ee haa eeggatu dalagaa seentani uummanni kun hunduu hin jira qaasuu dandeetta kinoo. Hunda isaatuu mara isaatuu qaasuu dandeetta. Waan sobaan hojjetu. Kanaaf Amma kan amma haaruudhaaf akka nama qabeenya guddaa balleessee dhufe mana namaa keessa taa'uudhaaf nyaata dhugaatii dhabee akka biyyaa beessu. Garuu dhaggeeffadhaa sitti hima. Ani tokkoffaa ati bajammaraa dubbadhu hojii akka dhufte siin taa'e nama namni hojii taa'aa. Dhuftee las ga'ee gaafa gaafa Dubbadhu isa qofa dubbadhu dubbadhu. Sadi gaafa inni dhufu isaa sa'aatii 9tti dhufe. Ijoolleen tunniin lamaan meedikaala gaabsaa seente. Ijoolleen Waa'ee namaa na galchu waa'ee namaa na galchu. Akkasii miti kaa. Targaaggae. Ijoolleen tunniin meedikaala guyyaa isaa seente. Isaaf faana seenta jennee. Yoo as dhufu liistiin isaanii darbee jira. Mucaan kun ijoollee lammata dhufu faana haa eeggatu. Naan jedhe namichi gaafannee turreerra. Namichi akkas jedhee jennaan ijoolleen biraa achii dhufaa jirti. Isaaf faana seensisaa jedhe. Ishii dhaggeeffadhu jennee teechifnee turreerra. Inni immoo deebi'eetini nu mana hin jirru inni hirriibaa ka'ee miira aarii keessa seenee nuun laalaa turre liiviidhaan. Inni waan tokko tokko feekidha hojiin kun jedhaani ture. Ijoollee shoddeen asitti qaqqaaqaa jirte sun ijoollee wanna nu balle isaanis haarawa. Kanaafuu hin danda'amu dalagaan kun feekidha gaafa jettan mallaqa tokko hin baasinaa mallaqa keenya baafnee almadaa ajmaanatti isinii deebifna dalagaa biraa seessifadhaa. Yoo isan ta'uu teettan immoo nu dalagaa kennaa miti hojii mootummaatiin wal qabata kun hojiin immoo No, hojii ulfaata. Habibi, atammas taanaan badii Hojii tokko Habibi, saahiba kiyya dhaggeeffadha. Atammas taanaan badii tokko hin qabdu. Waa tokko rakkoo hin qabu. Ijoolleen immoo jarra akka siifanii sila dhufanii gastii keessatti mucaa ittuu miira itti kakaasanii akka mucaan achii bahu gochuudha jedhanii namni biyya Imaaraatii keessatti wal ajjeesa nama meeqa dhabnee turree jedhanii akka jedhanii haasaa turan. Sii galee kunneen biyya Imaaraatii keessatti Namallee suuta hin ta'u tokko illee dubbatu miti. An tokkoffaa bajammaraa inni na waame dalagaa taa kaasii galchina akka dhuftee dalagaa taa kana meedikaala dabala isaan inni jedhan dubbata amma ittiin jireenya dalagaa kana keessanii barbaadu jedhan mucina biyaansi wallahi gadi hin buusu gadi hin buusu wallahi laazim na waamina sa'aatiin aaree meeda keessa galu waa tokko na jedhan dubbatina amma wanti isin beekee qabdanu meedikaala seenta dhuftee dalagaa taa seentaa jedhe taasii kaffaladheen dhufe argaa dhuftan. Kunoo isa bira taa'ee dubbata. Asii kafalata. Oi, oi, taa'e, taa'e, taa'e. Dubbadhi taate rakkoo keetillee. Sana boodatti guyyaa ijoollee arabichitti arabichisi waame kun mana hin jiru. Sa'aatii ati dhuftetti arabichi dhufee si dhabee ba'e naan jedhee jira. Kunoo Dhagge dhaggeeffadhu. Arabichi gaafa sana amma dhaggeeffadhu dhiifama naa godhiti. Nu hanga si jaalannu sitti qaaqaa jirra. Bar tasgabbiidhaan nama hubachiisuudhaaf nama 600 kana hubachiisuudhaaf malee waan biraatiif miti bara. Yoo nan deema jettee Isuu fidi Raamadaanii wajjin haasa'u Ahmadiin. Miira keessa maa seenta? Raamadaanii wajjin haasa'u inni. Isaanittis maa haarta? Rakkoon qabu hubattuudha malee maa haarta? An miti an miti. Si baaftetti si kisaarraa nu si An isaa dhufu isaa Maa haarta ree? dhufu isaa dhufu miti an hojii dhaabee biyya ba'e. Ramadaanatti itti naasa'ime. Biiziin. Kunneen nama mootummaadhaati warra Dubaayiin keessa turee miti. Addaam dubbadhee kaa wayii dubbadhee taa'ee barreessuu kenna. Dhugaa rabbitti kun osoo bira taa'ee dubbataa isinii galee an soba tokko soba addaam na bira taa'ee illee jechuudha. Dalagaa awwala bajamara nama waa'ee mana mubaarkii hojii taa'aa galtaa birrii 1900. Kanaafuu dhaggeeffadhaa itti hima. Ala dhutte arabichaa birrii 100 fudhu kottuu naan jedhe birrii 100 birrii 300 fudhe. Medikaala kafalta naan jedhe. Birrii 100 fudhu kottuu naan fudhee dhufe eegguun dhufe jedhu arabichi sa'aatii jiru dhabnee jirra arabichi. Jennaan hayyee rakkoon qabu jedheen taa'e. Okkoon taa'ee jiru ijoollee shoddee na jala jirti ilaalcha seenee jira. Shoddee kana yogguu gaafadhu guyyaa 15 wayii. Guyyaa 15 wayii dabartee taa'uu barbaada. Dalagaa sana asin dubbatiin dalagaa sana boodatti galuu hin dandeessu na jedhan. Ani immoo inni gaafa jammaraa ijoollee kanaan duratti hojii galchee ture. Ijoollettiin hojiidhaan taane arabattiin waan isin feetu wayiin se'u garuu dalagaa si barbaada. Galchinaa mana isaa jechine aladdanne hojii galchinaa jedhan. Ayyaana keessa galee kun jedhu nama qaama mootummaa keessa ture hin beektan hundi keessan. Qabeenya guddaan balleessee dhufe. Har'a asii dalagachuun barbaada malee hojiin barbaada malee uummata natti kolfu kana maal natti kolfa uummanni. Inni aaruudhaaf akkaan inni illee isaa qabsuudhaaf inni aaree manaa godhu. Maaliif jalaa? Rakkoon qabu. Rakkoon qabu. Ani naarra bare. Ani naarra. Jechuun amma Ramadaan maal jedhaa ture? Nyaachisuudhaa fi achitti maal jechaa tureera. Nama dhiifama naa godhi isa barbaadaa ture. Siifan kamaan lubbuu namaa baasu. Namni uummanni as jiru kun lubbuu namaa akkam jedhee baasa bara. Nu nyaachisuuf osoo hin taane jara nu hubattanii qaaquu wayya malee osoo nu hubanne qaaquun kabbaadii nu ulfaata namatti. Amma wanti nu gochuu dandeessan. Yoo Dhugaa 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 anaafatti wal ajjeesu. Namni illee dubbachuu Ramadaan illee dhaggeeffatan. Sifan kamaan akka anaareen jira. Innaaree ana yoo aaree walitti baanne wal ajjeesuun qurxiidha. Maaliif aareen miira keessa galee jira dhugaa keessa galee. Atillee yoo aartee baate wal ajjeesuun qurxiidha sobaa miti. Dubartii illee dubbachuun dubartii illee ijoollee shamarree illee naannaati dhugaadha. Sirrii kun. Jechuun dhugaadha. Kunis ati aartee bakki dhabaate miti taatee dubbataadha. Ani aaree jira. Walitti baane wal ajjeesaa jiru wal ajjeesaadha. Kanaafuu jechi namaallee sirriidha sobaa miti. Garuu immoo hojichi hojii ati Hojiin hojii soolaarii. Jalqaballee akka gaafa isa waamneen hojii soolaarii jennee mucaa waamnee turreera. Kalee amma fakkeenyaaf dhufee turee namichi si gaafadha jedheen live irra jira. Inni live dha yeroo hundaa nu hordofuu hin dandeenye, nu hubatuu hin dandeenye. Wanti nu gochuu dandeenyu dammoo jira. Beektu yoo deebisaa nu jettan sinii deebifna, yoo haa ta'u dalagaa galchaa jettan sinii galchina, yoo kullachuu hin danda'amu jettani rakkoo hin qabu, adabbii nu kenna. Obboleessa koo dhaggeeffadhu. Ati naariin ishee amma Ahmadiin ilaalte ati naariin ishee. Abboo carraa nu kenna ka abboo Ahmadiin carraa isin eegatara karaa nu kenna hin dubbanna. Obboleessa kiyya amma Ahmadii akkana godhi meeti isa waliin haasa'a. Akkam nagaa? Fayyaa. Ahmadiin maal jettee waamte si isaa ka Ahmadiin hin waamne? Ee ana. Okay, dalagaan hin jira birrii kanaan dalagaa jira jettee waamte maaliif hin galchite dalagaa? Dalagaa galchitee maaliif hin galchini? Amma inni kan jedhaaru dalagaan hin jiru ganaa bulii torbee tokko booda eeggadhu naan jedhaaranii jedhe dalagaadhaaf waamte waan ta'eef maaliif dalagaan seensin? Nu dalagaa Ramadaani mucaa kana kan waamnee jiru dalagaa soolaarii seentaa kootu jennee ni turre. Keessi jedhee kan dhufee jiru naannoo guyyaa inni dhufu sanii nama 11tu dalagaa seenuuf bariisaa meedikaala galuudhaaf qophaa'ee liistiin isaanii darbeera. Isaan faana seensisuudhaaf dhufe. Yoo namichi dhufee uffata kennee DFP dhaqu inni dhufeeraas namichi hin bahee deeme. Yoo gaafannee nama tokko fudhadhu jennee ni jirru liistiin jaraa darbeera ijoollee dhuftu faana fudhadhaa jedhe. Ramadaan Ahimad akkana naan jedhanii jiru. Ijoollee isa faanaa hin teessaa ijoollee dhuftu faanaa seentaa jennaan rakkoo hin qabu. Ani sanitti live kiyyan hordofaa TikTok kiyyan hordofaa dheeshii jennee walii galle. Lammata deebi'ee aangoo wayituu hin qabu kan namicha kana keessa seensisuu hin danda'u. Mucaa kana immoo kan waamee jiru namoota hedduu waliin waamnee dalagaa seensifne. Follow guddifatuufi miti nu yeroo TikTokii gorgorru hin qabnu Ramadaana ta'eef sa'aatii gimmaasha dalagaa irra malee amma. Kanaafuu hin danda'amu Ramadaani mucaan kun achi hin hojjetu hojiin kun fake dha gaafa jette maallaqa atis hin baasin ofii keenyaa baafnee madaamitti ajimaanittis ni deebifna isin dalagaa seensifadha. Isaan ala immoo deebi'een fake wayitillee dalagaa hin jiru fake wayitillee dalagaa hin jiru namoota gurguddootu jira qaassuu da'uu dandeesse qaassi kennu laata uummata kanneen hundaayyuu Al tokko tokko jennaan. Anaan ala jechuudha. Ahmadiin caqase, Ahmadiin caqafadhu tara abboo nama caqafadhu mucaan haasa'u qoy Ahmadiin. Tareetti haasa'u ta'uu. Al tokko qoy nan himaa qoy. Addaam dhugaadha natti himaniiru. Kana. Mee isa dhaggeeffannaa kaa'ame. Qoy kaa. An mucaa waan gaafadhu jira, mee qoy mucaa waan gaafadhu jira inni haasa'e bitu. Eshi Ramadaan. Haasa haasa ishee sirra jirta taas. Akkasi immoo umma kana keessatti dalagaa nu jiru jechuun hin dandeenyu. Immoo wanti nu jennee hin beektaa. Nu cinqamaa turre bara isin caalaa. Mucaan kun hanga qidaamee hin taa'aa jechaa turre bara. Hin taa'u baay'ee aara. No, baay'ee aara jennee tasgabboofnee amala isaa laallee maal jennee turre an mataa kiyyatti torbee tokko turee dalagaa kana seene. Amma garuu namni baay'ateetiin an torbee tokko miti guyyaa tokko haa buluun barbaadu. Haa dalagatuu barbaada. Of jala goonee of jala goona asii kaa. Asaddaan qoy qoy al tokko natti hima. Yaanni keessa sirriidha qoy. Sirri. Addaam qoy. Amma uummatu dhaggeeffadhaa sitti hima. Ramadaan illee dhaggeeffadhu al tokko. Yaadni Mee ati mee haasaan fixan turee waan gaafanne gaafadhaa illee. Qo'ee gaafi deebiidha qollee gaafi deebiidha bara guyyaa 15n booda lafa teessaa jiran an nama qaraa mootummaa Eenyutu kan siin jedhe? Kunoo ijoollee hin gada dhufte. Ijoolleen 15 teette sun jetti sun mee bari isaanuu kalee dhufani bara. Isaan gaafadhu. Mee mucaan kunis haaraa dhufe kanallee kaasifadha. Haala adeemsa dalagaa kanatti seenan kaasuu dandeetta. Namoota biraa kaasuu dandeetta. Garuu waan hubatuu dandeetta. Dalagaan kana mee dubbis mee. Ishi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadan. Kami kana mana sunu jalan. Salam dubbadhu Ramadan makiinaa karaa natti fakkaata. Dubbadhu si dhagaa gadoo. Salaam warahmatullahi. Dhagaa raase habibi. Namni wal dhaggeeffatee sana saree. Akkasi Ramadan akka isin yaa jirtu laa dalagaan tuni dalagaa akka ta'an irra dhufanii irra seenanii miti. Dhugaa akka yoo dhugaa kan dubbadhu taate. Anamma mataa kiyyaaf akkasumatti bakka dalagaa birarraa bakka sana dhufe eega dhufetti guyyaa 5 6 taa'ee 7 taa'ee akkasitti hojii sana seene. Hojiin hojii mootummaa wal qabattu yeroo dhuftetti seenuu hin dandeechu. ID ta'e ergistee paaspoortii ta'e ergitee eega si baha qormaataa dhayitee qormaatamtee kufuuf mala. Ingiliffaa akkasiin qoranii Arabiin nama sitti hin dubbatu afaan Ingiliffaati. Chaayinaadha waan ta'aniif. Qormaatamtee qormaata irratti kufuuf mala. Afaan Arabii nama beekan sirriitti obboleessuun. Kasiin qoran afaan Ingiliffaati. Afaan Arabaa beektee maalee hin jirtu. Chaayinaadha waan ta'aniif. Inni barsiisti namichatti himi bar. Isiin ammoo nama Ingiliffaa beeku kan duraan dabre kan beektu kana sitti dabaltee isaan si dabarsiti. Akka ati hin kufne jechuudha. Kanaan si gargaarti. Ammallee tokkoffaa kan jiru barbaade hojiin tun hojii guyyaa aduu keessa dalagan. Dhugaa dubbatuuf Ahmadiin hojii sanaan akka allaaletti osoo seenee bu'aan dalagu natti hin fakkaatu.